baguman si argadhe amani siin garuu dhuga. Obboleessa kodhan. Eenyudhaati? Latiin jedhama. Maqaa kee siin gaafanne isheen si cina teessu maal keetii maal biraa gootaan siin jedha. Hiriyaa koo jechi akkuma akka bolaanitti jechi koo akkuma hiriyaatti immoo teenyee wajjin haasaa jirra akkasumatti. Kottu siin jedhe. Hin sobiin isheen kun maal keetii siin jedhe. Kabajeen malee ergate na riqamsiiste isheen kaadhimaa koo jechuun jaalalleen baay'ee jaaladhudha. Siiniim quuftu. Arra jaalallee kee faana wal na barsiista kaa. Tola taanaan amma Yusuf keen deemaa rakkottu na dudduuf. Arra dirqama barii galuun qaba dudduuba keessan hin jira irrifaas innaan immoo. Rakkinan qabu kottu bakka. Waadaa akka hin diigne garuu akka itti himne. Akkan turre moolaa. Hin turu. Obsiin jedhama. Ana obboleessa isheeti. Waan na kabajjeef kabajan. Akka ati jaalallee ishee taates immoo sirriittan beeka. Obboleettii koo seeraan naaf kunuunsi. Garuu gonkuma miidhama obboleettii koo arguun barbaadu. Yeroo jaalalaa gaarii isiniif haa ta'u. Amma gasiin hin jeequuti yeroo gaarii waliin dabarsaa. Yeroo biraa baay'insaa wal argina. Baay. Obsi. Uumaan koo obboleessa akka keenyaa laachisatti agalatu. Eeyyee inni agalatu. Amiin. Eessa naannoo kana obboleessi koon dhibuu daddafi kottu. Eeyyee akkuma ati jette asin jira. Kennis. Bilbilicha kennii. Kenni. Eessa jirta kottas ba'i. Ariifadhu si eegaan jira. Maal ati baala walirra buusu wanti jedhame hin jiru biyya keessan. Jettee qe'ee dhufuu jalqabdee yemmammoo. Inni moo nutis akka dhaloota jaarra darbanii dullaatii wal faana fiiguu qabna. Lakki lammatatti hin deebi'u bakka har'aaf duwwaa dhiisiin. Na gadhiisi. Argadhe. Wayyoo fiigi baqadhu. Har'ammaa akkasitti sin gadhiisu. Obsi. Kottu eessa deemta? Har'a ilkaan kee tokkoo sallaba sirraa buusa malee ergati kabaja wallaaltee akkasiin sin gadhiisu. Obsi koo maaloo nan jaalladhaani. Lammata akka hin dhufne hin godha. Ayi maaloo anaaf jedhiiti anumaaf jedhi dhiisikaa. Qeerroo keenya akkamati teesseetti akkaa dhufte. Fayyaa akkam. Maakii gaartamti. Haa ta'u maalumaaf warra dabaree isheetiin piraankii goon akka ofirratti hin barsiisne immoo. Haa ta'u. Hin deemna kai. Prank. Ayisi arramaan an akkas gootee miti. Dammaamatti garuu. Lati. Kan fardaan barbaadan lafoo namaa dhufaa jedha. Oomaa keesserta. Kunoo mana bukkee geera galaan jira. Amma latii bilbilii teessa akka jiru gaafadhu. Konfireensi galchiin. Maaliif? Waan jedhamte qofa raawwadhu. Heeloo latii koo eessa jirtaa? Safaruman jira. Eenyu faana? Qofaa koo. Isa akka kee gadheedha miti kan maqaa ilmoo dhiiraa balleessu. Gamas gamanas yoo walitti qabdee bukkee dhaabbatte malee yoo nama tokko bira dhaabbatteeti gowwaa jedhamta miti.
Kaleessa dhinga obboleettii kootiin jaalallee kee na barsiisi kan hin jedhe bineensummaa fi namummaa kee adda baasuuf hin ture. Har'a kunoo ija kootiinis arge. Amma kanan siin jedhu yoo jiraate lammaffaa obboleettii koo cinatti si arginaan dubbiin kun kan koof kan keedha. Na dhageesse miti. Lammaffaa mucaa jaalallee koodha latiidha jedhamu kana cinatti si argee jennaan miilla kee caccabseen ija kees keessaa baaseen qeetti si galcha. Argite miti otun dhokanna siin jedhu akkas na goote. Maaltiin bareedee akkam safara kana dhufu? Maal ta'eef maaf nuftu si dubbiseen deebi'aan siin jedheem? Maal gochaa jirta? Waayyoo kitaaba siin fidattee? Dhufaan jirettee sa'aatii meeqa karaarra na dhaabdi? Malee waan biraa maal hojjedha jechuun dhaabachaan jira? Latiitti bilbilaan jirtu miti garuu. Latii eenyuun lakki maalessa? Lammaffaa latii cinatti si arginaan gaafas of eeggannoo cimaa. Maakii koo! In dhuftee? Bareedduu koo. Maanni maal taate si yaade jechaan olle ati? Sii gurba. Irraan adeeme obboleettii koo irraa jennaan didde miti ati maal na goote sidha malee amma tokko filatta. Yookiin ana obboleessa kee yookiin immoo jaalallee koodha jettee isa waliin jaanjoftu kana keessaa nama tokko filadhu. Latii koo maaliin godhu? Obboleessa koo akkamitti dhiisa? Obsi latii dhabee akkamittiin jiraadhu? Dafii. Ariifadhu ka. Latii maal gochuun si waamee? Wayyoo maal keessan galeerra? Siinim. Filachuu hin danda'u. Ani immoo filachuu nan danda'a ati deemee. Deemii.